Gorsi afraffaa waa'ee maaliiti? Khasaa'isu wa fadaa'ilu maadha? Shahri Ramadaan. Sadarkoowwan baatiin Ramadaan qabu jechaadha. Baatiin Ramadaan sadarkaa baay'ee qaba. Fadiilaa darajaa baay'ee qaba. Isa sanirraa baatiin Ramadaan Rabbiin sadarkaa baay'ee isaa kenne. فهذا الشهر خصه الله رب العالمين بنزول الوحي. Waan Rabbiin ittiin darajaa isatti godhe keessaa inni jalqabaa baatiin Ramadaan baatii waxyiiti. Baatii maaliiti? Waxyii. Baatii waxyiiti yeroo jennu maal jechuu keenya? Maal jechuu keenya, obboleeyya? Baatii Qur'aanni Rabbii keessa buufame jechuudha. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. اللهم وفقنا فضلك يا رب العالمين. آمين. في رب واخن. آمين. باتي رمضان وأنزل فيه آيات مبهرة، وجعل الله رب العالمين فيه ركنا من أركان الإسلام العظيم. باتي رمضان baatii Rabbiin soomana ruknii Islaamaa tahee isa keessatti dirqama godhe. Arkaana Islaamaa irraa tokko baatii kam soomanuudha? Baatii kam soomanu? Kuni waan baatii Ramadaanitti baaticha kana sadarkaa isaa dubbatu jirra beekamu. Ramadaan immoo soomanicha moo soomana san immoo baaticha dubbatu jirra. Ahsan, amma immoo sadarkaa baatiin keessatti soomanni soomanamu kun argata. Kana dubbatu jirra. Gara biraatiin deebi'ee baatii kana keessatti duula Badrii lolee injifate. Akkasuma akkasiin. Akkasuma ammas Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam duula Fatii Makkaa baatii kam keessatti raawwate? في شهر رمضان مع ما فيه من الصلاة بالقيام، مع ما فيه من إحسان الصيام ومن تلاوة القرآن والذكر والجود والعطاء والبر. باتي أرجما باتي خيري ربي إسأقول بكل ما فيه من الخصال إذا ما فعلت إيمانا واحتسابا. الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن من الذنوب إذا ماذا؟ إذا اجتنبت الكبائر. Kanumaafuu baatii Ramadaan sadarkaa akkanaa qabaa. Soomanni baatii kana keessatti soomanamus والصوم سبب لتكفير الذنوب. Soomanni baaticha keessa soomanamulleen sababaa diliin namaa namaa araaramamuudhaan namaa taha. Akkasuma soomanni gaachinaa ibidda Rabbii namarraa deebisaa. Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaam ajaan afaan namicha soomanuurraa argamu Rabbi biratti miskii daran urgaawaa. Kanaafuu baatii dalagaa akkatti gartee dalagamtu isa keessatti sadarkaa argatteedha jechuudha. وهو شهر الصبر. Baatiin Ramadaan baatii obsaati. وفيه تصفد الشياطين. Shayxaanni baatii kam keessatti hidhama? Baatii 12 keessa, baatii Ramadaan. Laylatul Qadriin baatii kam keessatti argama? Kanumaafuu cufa halkanii keessatti, baatiin cufa halkanii yookiin halkan hunda keessatti Rabbiin dilii nama araaramu halkan baatii tami? Baatii Ramadaan. وللصائم دعوة مستجابة وصيام لله رب العالمين. كانوا لا تضيعوا شهرا بهذه الخصائص والفضائل. باتي درجة كنا قبو يا أمة إسلاما إف جلا هدي يوم سنة أف جلا بلاش.